فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. Gaafiin takka tareen gadda nu gaafattan namni tokko as keessaa gaafate fein khiftum maaliifi bakka tana naqaa lola keessa hin jirru maaliifi fein khiftum farijaalan aw rukbaanaa naqaa jedhanii gaafiin nu gaafatan sun deebisaan sii kana jennaan waquumuu lillaahi qaanitiinaa walit jiran usaa rabbiif salaataa jechuun suniitu qaanitiin jechuun maanaansi muufiina huquuqa salaati haqa salaataa guutuu haala taataniin ruku'aa sujuuda khudu'aa khushu'aa guutuu haala taataniin salaataadha jeeti fein khiftum je salaata sodaa hajaan kanaatu gosa lama. Tokkoffaa salaata hogguu lola jiraniiti. Hamma rabbiin itti fedhe kana. Qoonni lammaffaa salaata hogguu lolatti hin jirreeti. Amma salaanni hogguu lolatti hin jirree rabbiin suuratu nisaa keessa dubbachuu deema. Salaanni hogguu lolarra jiranii ilaala. Kun asitti dubbate rabbiin amma farijaalan aw rukbaana dubbate jecha. Ogguudha sodaan akkasii isin jirtu malee ogguu kaan quumuu lillaahi qaanitiinaa waliin dhaabbatanii rabbiin asitti dubbatee jennaan. Sodaa ogguu jennummaas lola bichaa hin beekaa. Namni tokko odoo karaa deemuutillee sodaan itti dhufti. Makiinaarra jira. Makiinaa inni koree deemu kun makiinaa jaraati. Yoo irraa bu'e darbanii biraa yaa'an hajaa nama hin qaban jarri sodatunis xayyaara irra jirta salaanni sokota eega xayyaara seentee turtafaadha xayyaara keessa salaatta jecha sodaan gaa sodaa ogguus hin jennu uumamaa beekaa sodaa hunda seentiidha haya bira dabarrammaa. Innummaa nu bakka sanitti yaadni dura waa'ee kanaa dubbachaa dhufe waaliif haafizuu ala salawaatiyya. Wanni rabbiin gaa sun tartiibni ayataa beekaa akkuma gaafa rasuula keenya bakka tana ayata kana bakka tana kaaya suura tana keessa kaaya tun akkasuma dhufe. Ammaas wanni haafizuu salaatiif dubbateef munaasabaan isaan kan wali qabanii qaba cuftinuu. Salaannummaan kunuu beera kana takkaawoo sumaa fi jaartii tanaa wali qajeelchaadha. Salaanni immaas wasta'iinu bisabri wassalaa rabbiin salaataan gargaarsa fadhaa jedha. Mana kana wali tolchaa salaata. Gifgifii wanni fidaa salaata dhaba. Gaafa mana kee keessa gifgifiin dhufte sumaa salaata irrisee takkaa jaartumaa irrisee mana keessa ceetee barbaaduu qabdaadha. Lama abbuma manaa gaarii kanaa wajjin gaafa gifgifiin dhufte akka namichi tokko ulamaa imaamu shaafii moo eenyu gaangeen waan utaallaan badiitii jejejan. Ammas jaartiin yoo sitti garagaltellee baduma ta'e wanni rabbiin haafizuu jedhuuf salaata kana tiifachuu kanaatu manaas namaa tiisa, ooruus namaa tiisa, jaartiis namaa qajeelcha, sillee qajeelchaadha. Kanaaf rabbiin salaata jidduu naqe jechuudha. Ayi bira dabarraa. فلما فصل طالوت Wanni quraana keessa jira tadabburri rabbiin liyadabbaruu jedhu bartana. Ayinni kun kanan maana, ayinni kun kanan maana. Rabbiin tana maa asitti dubbata. Quraana gallallaaluu jechuun kana malee kanarra horii utuu kutuu miti jecha. Faayidaan keessa harkannu tana laal. Haya. فلما فصل طالوت بالجنود Duuba taalu waraana isaatiin hogguu dhaga amma shoomamee bee. Jumlaa tanaa fi dubbii duraa jidduu waan irraa hafee jira. Maali sun? Fajaa'umu taabuutu. Sanduuqni itti dhufe waa qarruu lahu bil mulki. Mootummaa ni aqarraranii fi bahinsaaf ni kurfaa'e falammaa fasalaan kun achitti. Laa kuno. Xaaluut ammoo hogguudha waraana isaatiin bee. قال Karaa silaa deemuu fedhe jecha. Gaafni sun ammaas oowwa biyya gammoojjii tana bara amma biyya arabaa tana isaa barra oowwitii barbiitin. Hanga ruuhin namarraa baatu akkatti. Zamana owwaati. Qaala duuba xaaluun ni jeeni jedhan. إن الله مبتليكم Rabbiin isin laalaadha. بنهر Laga tokkooni. فمن شرب منه Layni sun Ordoonii fi biyya Filistiin jedhan tana jidduu. Ordoon biyya jedhan tanaa fi Filistiin jidduu. Faman shariba minhu namni immoo laga kanarraa afaaniin dhaqee dhuge laal layni kun laga akka Baabelii kana ayya. Ciisanii dhuganii beeka afaaniin. Namichi laga kanarraa afaaniin dhaqee dhuge. فليس مني Orma naa wajjin deemu irraa hin taane beekaa jee. ومن لم يطعمه Namni dheebote bara lala afaanii fi kanan jiru harkaa fi kanan jiru afaan mana itti lixee dheebote malee. Bishaan kanaaf kanaas hin maratummaas bishaanii fi haati hamtuun qabdu. Waman lam yaxaamu namichi immoo waa takka hin tuqin فإنه مني namni sun nama naa wajjin deemu irraa beekaadha. Amma min itlaaqi xaami ala shurbi. Amma nyaata dhugaatii irra ni dubbatan laala amma nyaanni kun dhugaatii irra ni dubbatama dhugaatii nyaata irra ni dubbatamti jecha. إلا من اغترف غرفة بيده Illaa man iqtarafa nama hammaarrate malee hammaarratiinsa harka isaatiin lala. Kunumaan qabuudha. فشربوا منه Fasharibuu minhu jarri gaa laga gugan dhaamsa inni itti dhaame sun oguu gandaa deema way yaadataniire. Khalaas namoo bishaan garraan gammoojjiidhaami afaanumaan seenan. Fasharibuu minhu laga sun irraa ni dhugan jaa. إلا قليلا منهم Nama waa xiqqoo isaan irraa ta'e malee nama 313 malee. فلما جاوزه Falammaa jaawazahu isaan nama tuulaadha beekaa nama hedduudha. Rabbiin gaasitti hin kanaaf hin kanallee nun dubbanne ormi isaanii haasawan. Fasharibuu minhu duuba laga sun irraa ni dhugan jaa. Illaa qaliilan minhum nama waa xiqqoo isaan irraa ta'e malee. Falammaa jaawazahu duuba hogguudha laga sun dabru هو والذين آمنوا معه isaa fi ormeen isaa wajjin amananii bishaan hin dhugin قالوا qaaluu ni jedhanidha. Jarri irra guddaan gaachumatti hin raafe bucbuccee rabbiin itti darbe wanni rabbiin mokkoree lala. Jeenummaa dhiirummaa keessaa fudhate rabbiin. Warri harkaan dhuge hojii deeme. Warri harkaan dhuge hojii deeme. Hojii deema kaa namni 313. Qaaluu jarri kun ni jedhan amma. لا طاقة لنا اليوم Har'a dandeettiin nuuf hin taane jedhan. بجالوت وجنوده Jaaluutii fi waraana isaatii wajjin loluuf dandeettii waan hin taane. Isaan nama hedduu beekaa jarri kaafira nama 100,000 jedhani. Akka cufti isaanii meeshaa liddatanii yaalaala nama 100,000. Isaan nama 313 bicha. Jarri kaafira nama 100,000. 100,000 jechuun gaa fooyyesseen. وقال الذين يظنون Maal jettan? Sanduuqni gaa. Naam, sanduuqni dhufe sanduuqni wanni dhufeef inni kun dhugaa mootiidha jala yaa jechuu dhufe waan biraatiif miti. Sanduuqa bira kutan amma mootummaa isaa qarraraniif farramaniif waraqaa fudhate aaddii godhe wal godhan kaan biyyaa yaanii baramma. Sun min itlaaqi xaami ala shurbi jennaan. Amma beekaa wanni marra harkan numaa seetan rabbiin nama tokko immoo guura mokorri rabbii kun amma diiniif ati baatuun sirraan dhaabbatu. Amma karaatiif yaatanii mi mokorri kun isinuma jala jira. Namni rabbiin mokoru nama karaa isaa seene. Isin mokoruu ta'aa lala durutti hime beekimma. Rabbiin yoo fedhe bishaanii nama mokora. Yoo fedhe roobaan nama mokora. Yoo fedhe qaariyaan si mokora. Yoo fedhe fayyadamaan si mokora. Karaa rabbiin si mokoru waan beekne ati jama deemta malee. Aya. قال الذين يظنون Duuba ormi beeke. Qaala alladhiina yazunnuun ormi beeku ni jedhan. أنهم ملاقو الله Nuti rabbi duunee arkoodha jechaa warri beeku ni jedhan. كم من فئة قليلة Kam min fi'atin. Hedduudha jedhan jammaan xiqqoo taate. غلبت فئة كثيرة. Jammaa hedduu ta injifattee cabsite hedduudha jedhin. بإذن الله. Murtii Rabbiitiin. والله مع الصابرين. Rabbiin warra obsa hojii jira obsaa jedhin jechuudha. Eh? Bishaaniin mokkoruun kaa kunoo harkaan dhugaa afaaniin dhuginaadha. Mokkorri kun barammaa ajajnyummaan Rabbiin salaata jechuun kun mokkora. Salaata hin dhiisinaan mokkora. Amrii fi nahiin mokkoruma kanaa diin jedhama jechuudha lamma. Bishaanuma kana afaaniin hin dhugina harkaan dhugaa jechuudha. Akkamitti bishaan nu dhugaa diin keessa hin jiru kuni maaltu isaan naqe warri jiruus ni jira baramma. Lamma. Namni tokko waluma jala yaa'u kanaatu magaalaa sana keessatti maraa fakkiidhaaf. Amiira godhannaami mucaa tokko xiqqaa tokko immoo ati duree keenya nuun deem jennaan. Haya irra kottaa haya har'a karaatirra nafina haya jala yaa'u kanaatu diin jedhama. Mokorri kanuma biramma. Kottaa karaatirra nafina ganamuu maqaa yaamna amma nuti kun fakkiidhaaf. Kanuma keessaa didee kaafu hangam takka jira akkuma jara bishaan irratti hafeera. Arraasuma yaamna oduma jirutti harree oofaa barte ta'ee humaatiin islaamummaa nama godhan hin jirtu irraa irra faja'a. Adda baase Rabbiin warra dhufu kanaa fi kan dhufne adda baase akkasumatti adda baase Rabbiin kun olaana. Nama kiyyaa fi nama isaatii miti kanumaan laaftuma tanaan adda baase. Amma silaa bishaan dhuguun maal waa qaba? Bishaanuma dhuguu kanaan adda baase gabroota Rabbiitii fi gabroota Rabbii kan ta'in. Aya. ولما برزوا لجالوت Ogguun amma Jaaluutiif dirrebbaan وجنوده waraana isaatii fi Jaaluutiif ogguu dirrebbaan قالوا ormi Xaaluutii wajjin jiru ni jedhan duuba. ربنا أفرغ علينا صبرا Yaa Rabbi obsa nurra buusi jedhan. وثبت أقدامنا Hirba keenya nu jabeeysi jedhan. وانصرنا على القوم Orma kaafiraa irra noo الكافرين tumsi. Maaliif seenan amma kadha seenan laala kadhatti. Kadhaan Rabbiitiin ogguma takka illee anarra karaarraa hin jira ifiifuu maaliin kadha. Ani darasaadha maaliin kadha nabii ka Rabbiin. Hin ta'u okkee kun. Laal jarri ka dilli sun jalaa hafee nama 100,000 loluu yaa'anii dhumaan wal bira jiran amma dhumaan du'an. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. خلاص ربي في الرأي كتنجج جري. فهزموهم بإذن الله. إذن ربي تنجري نمي خما نمني 300 13 نما خما دبا جبس. خما دبا. وقتل داود جالوت. داود فانا تشخيص جران داود بن إيشا أبان سليمان. داود Jaaluut ajjeese mooticha guddaa. وآتاه الله الملك Rabbiin mootummaa Daawudii kanne. والحكمة Nabiyyummaas. وعلمه مما يشاء. Nabiyyummaa Shamuwiilii aanee harkate manni Shamuwiil. Gaafa san nabiyyiin Rabbi kadhatee akkasi Xaaluut baase sun Shamuwiili. Daawuditti aane jechuudha. Wa'allamahu ammallee Rabbiin Daawud barsiise. Mimmaa yashaa waan barsiisuu fedhe min maaluumaatii barnoota Rabbii irraa lala maalfa barsiise qoloo lolaa dalaguu lala waan adda addaa afaan shimbirroo afaan mixii akkatti murtii namaa godhu waan silaa masaalii addunyaa irraa siyaasaa wa maarifatil ammas waan silaa siyaasa jantana cufa barsiise Rabbiin. Itti fattee jechuudha Rabbiin. Laalama maal irraa harka irra bakka sanatti namni tokko guudha Rabbi sodaate. Ilmii tan amma ati 500 galta fakkiidhaaf. 500 qaraatee majlisa irraa galtaa eeguma ati galtee gatteessee 5000 faa sii kanna Rabbiin. Ilmii tana fixanii galanii bar namni cuftinuu. Ogguu ati gatteessee Rabbii kee sodaatte fuudhee si gallakkisa Rabbiin. Laal daawuu mucaatii qaami duraan mootummaa sitti kanneet ilmii barsiisee achuma keessa Rabbiin fattaheef jecha. Daawuu kun hogguu deemu dhakaan itti dubbatee na fudhu yaa Daawuu ana ajjeessa jaaluu jedhan. Lolli gaafasii wacaafaa fudhateetuma kaa Daawuu kiyya wacaafaa keessa kaa'e itti gallakkise. Dirqim godheetu ummata. Lala fixe Daawuu kun xiqqa jedhii bara. Lam yablugh insa ballaqiinsaa hungee reetii isaa bara. Obboleeyyan torba qaba. Walaw saboota akhwaatiin maa Xaaluut. Xaaluuti wajjin obboleeyyan torbaa jira lola sun keessa waraana sun keessa. Waraana sun keessa. Falammaa abtaa khabbara ikhwatahu ala abiihim ishaa. Akkasit Daawud gaa qissaan dheertu waan jala yaanuuf hin qabdu Daawud Rabbiin akkasin nassareedha. Sababaa Daawudiin. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض Osoo deebisiinsi Rabbii garii namaa gariin deebisuun Rabbii osoo jiraachuu baate لفسدت الأرض dachiin Rabbii ni baddii. Oguu namni tokko quufee xaaxaa xaaxaa jee xiqquma tokko lafaatti kaasee cabsa Rabbiin. Jaaluut. Ban namni akkas jaban 100,000 waraana isaa kumandoo. Namnummaan 318 itti tattaphate. Isoo jaaluutummaa kunoo Daawudiin ajjeese mucaa xiqqaa. Mucaa re'een eeggatin. ولكن الله Ammoo maal jarri balleesse isa? Maal dalagan? Muumina gataniiti masjida onsanii biyya onsan. Akkasin Rabbiin jara kan itti sallate jechuudha. Walaakinna Allaaha ammoo Rabbiin akkana haa jennu malee ذو فضل على العالمين saahiba arjummaati jedha. Saahiba qananiinsaa aalama cufarratti Rabbiin. تلك آيات الله Duubata amma isinirra qara'u jirru tun yaa ergamaa kiyya Quraana Rabbiiti. نتلوها عليك بالحق Haqaan sirra qaraana. وإنك Naka laminal mursaliin. Atis ergoowwan kiyyarraahi. Wanni sirra qara'eefu namaan an ergadheefin sirra qara'eedha Rabbiin. Maaliif isa sabbarsiisuudhaaf Rabbiin tasliyaa keessa jira sabbarsiisuu. Tilka rusulu. Duuba balaakaan haata kana keessa hedduu jira. Maal faa jira yoo nuun ja'an akkuma kalee dubbanne irra dabarree Afrikaa leeynaa sabranii istiyaaraa tamsiliyyaa keessa jira. Nurratti buusi jedhan. Wanni silaa buusan bishaanii bara. Bu'iinsa bishaaniitti nasriif fakkeessan. Maaliif akkuma bishaan kun qaama namaa qabbaneessee lafa qabbaneessutti nasriinis qaama namaa qalbaneessitee xumaaniinaa namaa fiddi wal fakkaatan. Tanaaf istiyaaraa tamsiiliyyaa keessa jira. Wasabbit aqdaamanaa keessa ammaas kinaayaa jira. Hirba keenya kinaaya godhan amma nu jeynoomsi nu jabeessi irraa hirpha jallaa lama. Hirphaa mi bar zaahiraan amma hirbiti gad hin teessu. Kinaayaa. Lala kinaayaa jeniin. Akkasumatti gaa waa hedduu keessa jira shaniin dhumee jira asumarra bulla inshaallah hanganumaan geeddaadha. Tilka rusulu boruma qaraan inshaallah. Boru qaraatiin hin jirtu rabbi kadhanneeti inshaallah. Abdullahi ilmi Marfaanuu ama saddee baqraara ta'anii reefu nama dhageenye. Akkasii bara waan keessa jiru haalaan ofirraa qajeelotti.